Waliluu afuuraa maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko ameen. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko ameen. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokkotti ni amanna ameen. Mata duree walaloo kootii Hoosaa'inaa mata duree jedhudha. Hoosaa'inaa jennaa akka daa'immanii isa galateeffannaa waan nu filee waaqni. Inni uumaan hundumaa taa'eetoo arreerraa nus isa faarsinaa dhaabbannee du'arraa. Kan raajonni martii raajiidhaan dursanii kan Daawit dubbate afaan daa'immanii. Galataaf saaqamee faarsan uumaa isaanii Hoosaa'inaa jedhan martuu gammachuuni. Hoosaa'inaa jedhan martuu gammachuuni. Dhagaa hilmaan Xiyoon isa harreerra taa'e isatu du'e boolla keessaas nu qahe. Isatu du'a boolla keessaas kahee kabajaan mul'atee faarfame ifaanii. Galateeffamaadha baruma baraanii. Galateeffamaadha baruma baraanii. Daandii isaa qulleessaa afaa fi afataa kan harreerra taa'e kabajadhaa gooftaa. Zakkaariyaas himee raajii isaatiin dursee mootiin Israa'el hundaa gammachiisee. Galata isaa olaanaaf ilillee faarsinee ulfina laannaa fi gammachuun gammannee. Mootii moototaati kan hundumaa bitu isaaf kan sagadan uumaa isaanii martu. Har'as hunduu kaanee jenna Hoosaa'inaa mootii samiif lafaa akkasiin faarsinaa. Qoricha addunyaa beenyaa ilma namaa karra seensa keenyaa abbaa amanamaa. Karra seensa keenyaa abbaa amanamaa. Saba waaqaa turtan Ayuudonni qalee har'amaaf diddanii isin gidiraa malee. Warra waaqa beeku kan kakuusaa eegu warra hiyyaarikoo sagaleedhaan diigu. Har'a maal taataniit dhabdanni hubannoo maaliidhaaf gooftaadhaaf qopheessitu fannoo. Maaliidhaaf daa'imman afaan isaan qabdu hundumtuu kan saatii maaf tasa dadhabdu. Yoosin loltan illee daa'imman dhorkuudhaan dhagaan Beetiniyaa faarsi gammachuudhaan. Dhagaan Beetiniyaa faarsi gammachuudhaan. Maaltu isaaniin beekne kan caba fayisu jireenya dhahinni kan nuun jiraachisu. Hoosaa'inaa jennaa ol kaafnee har'allee tasa hojii hin qabnu isa faarsuu malee. Galata jedha xiqqoon guddaan ol kaasee ni waama qooqa adda addaan. Ol kaasee ni waama qooqa adda addaan. Ishee tuffatamtuu bukurirra taa'ee afaan daa'immaniin galanni qophaa'ee. Warra bahaa baatee akka harree guddoo godoo isaanii seenuun irraa kaase mudoo. Godoo isaanii seenuun irraa kaase mudoo. Warra bahaa hin baannes akka isaa xiqqaatti hundumaa kan eegu waamee mana isaatti. Kan hidhamee turre ergee bartoota isaa hidhaa keenya hiikee nu baase bilisaa. Hidhaa keenya hiikee nu baase bilisaa. Nuuf kottu ulfinaan si waamna gammannee fayyisaa addunyaa maqaa keetti amannee. Qoricha hundumaa kan ittiin jiraannu abdii keenya si'i kan ittiin waamamnu. Abdiin keenya si'i kan ittiin waamamnu. Ulfinaan mul'adhu ibsi waaqummaa kee. Ulfinaan mul'adhu ibsi waaqummaa kee. Hundumaa fuulaadhu fidi dhiifama kee. Afata siif hafnee waamni maqaa guddaa. Bu'uura fakkeenyaaf isatu nuuf madda. Bu'uura fakkeenyaaf isatu nuuf madda. Aariyaam samiitti Hoosaa'inaa jennaa. Ilma durboo Maariyaam ol kaasnee faarfannaa. Kabaja isaatiin tahee kabajna isaan tahee ulfinaani ni galateeffannaa baruma baraanii. Ni galateeffannaa baruma baraanii. Meexxiidhaan faayamnee himna kabaja isaa. Ijoolleen Tewaayidoo kan beeknu daandii isaa. Hoosaa'inaa jennaa mana isaa keessaa qoricha dhugaadhaa duhee nu fayyisaa. Qoricha dhugaadhaa duhee nu fayyisaa. Amiin nufa ta'u nufa raawwatamu. Irra deebiidhaan baga ayyaana Hoosaa'inaa nagaadhaan geessanii Waaqayyo gooftaan dhiifama araara isaa nu yaadachuun fedhaaf jaalalaa Waaqayyo nufa ta'u naga kaasee kan na jalqabsiisee kan na xumursiise Waaqa tokko kan ta'an Waaqa Abbaa Waaqa Ilmaa Waaqa Hafuura Qulqulluu jalannee haa ta'u hanga bara baraatti. Amiin.